Kotu, sekarang kali datang. Tadi sebenarnya, tapi tadi sebenarnya dapat. Kotu berapa? Macam tu bubuk. You can do it. Mami, kubaya sa taksiyan. Kotu bubuk. What is that? Mine? Episode ini sekarang kita bicara. Warna sini makan ni kisah bahasa. Oh, si makan tu sini. Bere sakot. Aduh kita sakot tu. Kau kuat jamin mama le ganti ram itu. Isa ang kakabuhan ni Rawan. Ay, ish. Apa mana makan tempe ni soda? Makan. Sari tak akan benda kawan. Kayo lagi niya bisu. Amin. Para saya bisu. Amin. Malagan utan lagan. Amina gashu. Amin. Dua aku gamachu. Biya naga biya yaro. Boko nanti kada kita di sini baru. Amin. Karena mau kan mungkin mau bayar mau double akan nanti mati or jiru acara. Amin. Ada dah kecil saya. Kulashim, salam terima kasih dan salam nabi. Ada lagi.
Cena. Cena. Ya pun. Dora. Aha. Terre kalat mata. Alto pagurano kenna. Hello. Beri, kakak. Okay, bari dhaabatan nutaa. Naalikaan immoo gurra keessan nu ergisaa yeroo tokko. Dr. Faisaan sagantaa nu calqabu. Yaa inna keessa miti walla keenya. Inni guddaan carraa kanatti argannee walirra keenyee akkasitti walirra keenyee waliin gosti keenya baay'ee dhagama baay'ee. Asika karena. Kana eeggan jedheefi carraa kun carraa salphaa miti. Hundi keenya iddoo garaagaraa irraa walitti dhufnee isteetii garaagaraa irraa walitti dhufnee asitti warri Daalaas warri jirtan waan qopheessitanii akkasitti keessa baay'ee gamannee jirra. Amma immoo sagantaa keenya isa kanaan boodatti jiru itti fufuudhaa fi warri abbaa gadaa warri Daalaas warri Teeksaas maal akka nuun jedhan oomishaa fi sagantaa kan akka nu banan isaaniin affeerraa ani bakka sooshaal komitee bakka bu'een haasaa jira. Kanaaf amma waltajjiin kan warra Daalaasii yookaan immoo kan obbo Hirkoofaati isaaniif kan kenna. Galatoomi Dr. Faisaa. Guyyaan kun nuuf guyyaa addaati. Hundumti keessan iyyuu fagoodhaaf dhihoodhaa maatii keessan fiddanii yeroo keessan maallaqa keessan waan qabdan hundumaa baaftanii guyyaa har'aa akkasitti iddoo kanatti walitti qabamnu kun guyyaa addaati. Guyyaa gammachuuti. Kaayyoon nuti qabnu waan tokkodha. Innis immoo nuti wal beekna, nuti wajjin guddannee, nuti wajjin jiraannee haadha manaa keenya ijoollee keenya firoota akka fira ta'an akka wal baran gochuudha. Achumaanis immoo gammachuu fi gaddarratti wal gargaaruu wal bira dhaabachuudha. Kana dhugoomsuudhaaf dhama'aarra jirra. 2019 Washington DC'tti akkamitti nu keessummeessanii galata guddaa qabu mee gochaa isaan yommuu sana nu godhaniif harka nu rukutaa fi warra Washington amma sirra deebineetiin galatoomaa jennaan warra DC'ti maaliifii waan kun waggaa waggaan akkasumatti itti fufuu qaba. Yeroo tokko duwwaa calqabnee waan dhiisnu miti. Bara jireenya keenyaa hundumaa waliin akkasitti dabarsina waggaatti guyyaa 2 guyyaa 1 guyyaa 3 jennee murteeffatu. Galatoomaa waan affeertaniifi waan nagaannoo ishee nagaannoo abushu waan nagaannoo bushees nagaannoo awushu maatii asitti walitti qabame kana waaqni mana nagaatti isaan ageshu ijoolleen irratti haa guddattu maanguddoon isaa jiraatu bakka bakka jiru waan nu haa eegu hundumti keessan maallaqaa fi aarsa guddaa gootaniitiin asitti argamtuun kun immoo jaalala waliitii fi jaalala obbolaatii fi obbolummaan kun jaalalli kun gara fuulduraattis fiixaan nuuf haa bahu. Nuti achii erga dhufne akka carraa argamne carraa akkanaa garuu argannee beeknu carraan kun immoo waaqni itti nu guute waan ta'eef waaqni ammas dabaleetiin gara fuulduraattis waan argamtan irratti akka argamnu nu haa godhu. Egaa hanni qophaa'e kun nuuf haasifaa'u. Ijoolleen keenya kun immoo irratti jiran gara fuulduraatti bakka bu'aniitiin akkanumatti akka wal jaalanii warra kaan warra haadha wajjinis walitti qabatanii walitti qabamaniitiin walitti qabumsa kanaa fi jaalala kan akkatti dhufan waaqni itti nu haa guutu. Iddoon ani wallaalletti waaqni haa Okay, amma nyaataa fi kadhannaa isa dura garuu nyaata erga nyaanneeti sagantaa adda addaatu jira. Waa'een walitti dhufeenya kanas ji'oojii an jedhan kun maaliif akka ta'e Profeesar Taakkalee hin ibsama. Waa'een seenaa Gindabarat waan tokko irratti naasofna walumaani chaatii goonaa jechaadha. Garuu isa dura nyaata yeroo nyaannu firiidhuma taaneetiin
yeroo qabaannaa kanaaf nyaataaf hin kadhannaa jechaadha. Waaqayyo galanni siif haa ta'u eegdee nu tiksitee asii nu geessa ulfaadha. Hunda keenya lafa jirruutiin gargaartee asitti akka wal geenyu waan gootee galanni siif haa ta'u. Sagantaa keenya kana booddee jiru nu gargaara. Yaa Waaqayyo gooftaa nyaata dhiyaate kana ati eebbisii nu laata. Yaa Waaqayyo wanna asitti godhamu hundumaa irratti humni kee fi yaa Waaqayyo jaalalli kee haa raawwatu. Maqaa Yesuus Kiristoositti amiin. Pwede kami. Boy, jadi balik. Mal. Jadi. Kurang tu. Okey. Boleh jawab tu kan? Cuba. Jawab ada. Gurba? Bukti? Go get Fufa's phone. Go. Fit it in. What have you done?
yaada keenya qabnee sagantaa muraasa qaba. Nagaama sagalee. Okay. Ya maatii asitti keessummeessanii laaqana qopheessanii waan hojjetanii hojjetan qabanii kallattii hundumaanuu biizinasii yookaan immoo faayinaansii isaanii yeroo isaanii dhimma isaanii qabanii akkasitti bashannansiisanii qabbala isaanii bisu jedhanii waan salphaa miti yeroo inni ture kanatti hojii mataasaa qaba jireenya mataasaa qaba isa bira darbeeti waan akkasitti waan salphaa waan ta'eef kanaaf kabaja guddaa sirriitti qabna maatii kana irratti darbamu ulfaata waaqayyoon hojjetu akkasumatti itti fufaa Gindoo sirrii gochuudhaaf jalqabuun akkasumatti fufaa jenna amma ittaansuudhaan kaayyoon tarsiitti arginu bu'uura isaa maalirraa kan ta'e kan jedhu sana yookaan immoo dhimma godhamee faana ol qabate miseensi nuti qabnu miseensa hedduudha gara 60 fi isaa ol ta'anirraa garuu miseensa irraa si tollee muraasadha. Kuni koomitimentii gaafata. Koomitimentii guddaa gaafata. Waan akkasirratti argamu namni biyya kana keessatti baakkeessuun mataa isaatti waggaa keessatti yeroo lama yeroo tokko miinimaam baahuu ni danda'a. Yeroo faamilii ofii wajjin akkasitti immoo namoonni ofii faana walitti dhufanii immoo baanii guddaa kenna waan ta'eef hundumtuu yeroo qaburraa ishee hojii qaburraa dhiisee asitti wal geenye jira asitti argamtanii jirtu kun waan salphaa miti mooraalii keenya mooraalii keessanii faayida. Kun immoo yeroo jalqabaa miti itti fufa waan ta'eef qulqullinni itti fufnaa wal hubachiifnaa wal waamnaa akkasitti waggaatti yeroo tokko wal arguun baay'ee ulfaataa miti waan ta'eef kan eegan jedheefi kaayyoon karoora golobee keenya yookaan walitti dhufeensa dhalattoota Gindabaratti Profeesar Taakkalaan waan jedhaniif qabu isaaniif tajaajila isaaniif warra social committee kan warra local committee wanta kana keessatti asitti bareechanii asii isaaniitiif galata guddaa warra social committee bakka bu'ee Dr. Fayyisaadha warra lookaaliitiif immoo obboleettoodha maatii isaanii wajjiniin yaadanii tolfamu akkam galleettu haa ta'u malee anasitti argamne warra miseensa keenya kaan maatii dhiibannee daafufneef xinnoo baay'atee fakkaate malee anasitti walitti argamne baay'ee miti wanta akkanaa biyya guddaa kanatti waggaa dhufnee walitti argamnu koomitimentii guddaa barbaachisa waan tokko miti har'a jiruu dhiiftaniit maatii dhiiftaniit nan dhaamodhee yookiin malatti tokko iddoo hin jedhin dhuftanii asitti kun waan guddaadha koomitimentii guddaadha. Gindoon immoo wanta akkasiiti dadhabbii kanaafuu walitti dhufuun keenya an argetu beeka an argesun keessaa ani nama tokko ijoolleen Gindabarat amma akka wanta dhaabbata ana tokko na tokko waan xiqqoon seenaa waan guddaa ani singaafa rakkoo warra rakkateef bira dhaabbattan ani argine mataa koorraa narraa waan guddaadha. Ani waan isin gootan dubbachuu hin danda'u. Dhuftanii asitti waggaa waan ibtan ittiin gammachuudhaan na boonsisu maaliifiin ani isin gootan odoo hin ta'in wal bira dhaabbachuu keessan waan guddaadha. Kanaaf gara fuuldura dhufin wal bira dhaabbatu jabeessa kanaan nu barbaachisa. Ormeen kan hin qabne baay'eedha. Kan akka keenyaan jabeessa dhugaati. Nuti waggaa akkasitti wanni nu waan qabne xiqqoo fakkaata. Waan guddaadha. Aanaadhaan akkasitti dhaabbatee wal bira wanni hedduun jiru. Kan akka keenyaan jiru. Kan akkasii kana gara fuulduras odoo
dadhabne jedhin dadhabinuma jira odoon dhuffin gara fuulduras akka wajjabeessu daraan isin jedha egaa kanatti aansee maaliin dhaabbate wanti kun eessaa ka'e yookaan jettanii ani wanta kana jammada obboleessi keenya isin jiru biyya Jarman jira Dr. Magonin gammachuu jedha innan jammare waa'ee golobee ani inni jammare dura odoo amma warra booda kana dhuftan Gindabarat high school jira bakka hundattuu banameeti ijoolleen mana baatee takka garaatti baratte haa ta'u malee yeroo keenya sun akkasiin ture kaachisiin hoggaa keenyaa amma kutaa 8tti ture isa booddee amma deematu yaalama amma Dr. Makonnen biyya galeetiin mukanii gaadhaan biyya galee hoggaa kaachisii nuti itti baranne sun hoggaa laalu nuti itti baranne sunii feeyya ijoolleen booda dhufanii baratan gizee sun hoggaa laalu ijoolleen hin irra taa'an hin qaban blackboard nu jiru nutan ittiin baranne sun wayyaa maal ta'eeti Gindabarat akkana ta'ee maal goonaa kan jedhudha ijoolleedhaan mari'ate yoggus dabaleenis Jarman jira fakkaatee ani Daboo Afrikaan jira mucaa Dr. Fufaa tokko Jarman jira isaan wajjiniin ijoollee Gindabarat yoo beektee naa kennii nan gaafadha kaan miti blackboard dhuma dogognee jedhe mana barumsaati Eetiin Fufaa gaafannaa Fufaan ijoollee beekonni nama torba gizee sun ana yaadda 2001 waggaa 22 Dr. Fufaan itti miti nama torba walitti qabee kenneefi nama torban kun iimeelii nu ergu gizee sun maal goonaa Gindabarat deemee tan manni barumsaa blackboard mayyuu hin qabu ijoollee lafallee teessumaan miti ani irratti barreessan blackboard mallee odoo binnee maal qabaa kan jedhu amma dandeenyu walitti qabnee kennu ergasii isa fuudheetti immoo maal goonaa kottaa mee wanti kun dhaabbachuun irra hin jiru ijoolleen immoo ijoolleen Gindabarat jabu Gindabarat qaanii dukaan deemanii amma boot amma geenjii dukaan deemanii amma dhaqanii baratu miti ijoolleen Gindabarat jabdu kana caalayyuu immoo akka jabaatanii fi akka sirriitti ijoolleen wal gargaartee ta'u wanneetu nuti isaan fuuldura jirru isaaniif fakkeenya ta'uu nurra jira ijoollee jajjabduu ishii keessayyuu ijoollee dubartiidhaaf akka gargaarsa godhu hoggaa manni barumsaa cufamu dhumarratti ijoollee qabxii gaarii fiddeef akka badhaanni kennamu amma dandeenyu ijoollee shantamatti kan ijoollee dhabu akka kenninu godhuu goonee maal jedhanaan isa jammara as keessaan dhuftanii as jirtan keessaan wanti sun isin ga'ee hin jiru handa geessan isin nan kanaan gooneetiin ijoollee amma dandeenyu booda raawuun laaptooppiin isan bitamee tokko kennameef hin jiru ijoollee qabdii gaarii fidee kana gooneetti booda odoo kana jennu egaa hin beektu asitti nuti addaan facaanee jirra wal arginu iimeelii yookiin silkiidhaan malee akka ammaa kanallee zuumin hin jiru ture aggaataamii ta'eetiin diisiitti nama sadiitu wal argu natti fakkaata hundi goggoree natti namni fidan sun abarraa addunyaa tokko iddoo isaa hojjetaa lama tola isaa agarsiisaa isaan aggaataamii diisiitti wal arganiif maal jedhu Ijoollee Gindabaratii fi mana barumsaatiin waggaa waggaadhaan kana goonan jennu nuti asitti immoo waan tokko goonee toloo golobee dhaabbannee maal kan jedhu akka jedhaniitu waa'ee kana yaada finnaan gizee sun teelekonferensii malee zuumiin hin jiru teelekonferensii walitti nu waamaniitiin yoo dhaabbannoo maal qaban jedhan nama naalbaata 11 taana fayyeen hin beekaa tokko natti fakkaata duraa wanni teelekonferensiidhaan jenneeti haa dhaabbanni akkamitti dhaabbanne dinne dhaabbachuu doon ta'e non profit organizationidhaan gooneetu haa galmeessinu kan jedhu kunis jenneeti irratti mari'atameetiin hundumtuu barreeffameetoo gara 2011 golobeetu galmaa'ee isteeta Navaadaatti inni galmaa'ee ammas akkasumatti jira
Egaa waggaa almost kudha lama ta'ee jechaadha erga walitti dhufe. Yeroo sun nama 11 taanee wal marree booda tureetti nama 2017 tti moo ta'ee ture nama 20 moo 21 ga'ee booda immoo namni 2 moo 3 keessaa nu jalaa ba'e 19 taate. 19 erga ta'ee booddee amma baay'iloo hin qabna waggaa non-profit organization waggaa dhaabdanii baay'iloo hin jira baay'iloo sun waggaa lama lamaan boordiin akka jijjiiramu kan jedhu amma boordiin jijjiirame boordiin hamma jiru kun hamma jiru kun iddoo ta'in kan kana duraa hin jira inni itti filameetiin boordiin sun irratti hojjetee maal godhaa nama kaanvaasii haa goonu nama rikruutii akka goonu recruiting goone namni keenya akka baay'atu ijoolleen Gindabarat baay'eedha biyya namni 19 qofaan wal qabachuun irra jiru haa baay'atu kan jedhu walitti inni kana garuu spread ta'eetu namni wanta kana sirriitti ijoollee walitti qabuudhaan wanne tokko fayyeedha tokko barraadha tokko kaasaanii dhiira ijoolleedhuma warra DC jiran kana baay'eedhaan akkasitti walitti dhufeetu wanta kana wanne kuneetu har'a nama 67 geenya. Torba geenye baay'iloo sun immoo jijjiirre maaliif inni waggaa lama lamaan boordii waggaa gidda odoo hojiin waa tokko gooneetu bakka tokko hin gahin nu jalaa jaatumuufu waggaa 4 haa ta'u isa jijjiirre boordiin inni dhugaa sunis keessumatti wanneetti namatti dabalanneetiin amma sirriitti hojjechaa jirra sirriitti amma wanne dheeranu jabaateera kana hallaaluun sirriirra jiru amma golobee haa jedhamu golobee jechaan iddirii jechaadha akka biyyaa golobee haa jedhamu malee golobee miti waan maqaan ishii golobee haa taatu malee handi albaan fudhanii waggaa waan tokko sirra ga'e an golobeen kan fakkiramu hawdaan horii hin baay'ame gin maqaa golobeetti nam jedhame baay'ee tokkoffaan akkuma duraan isiniin jedhette hiifata manaa godhaa hangaraa koo wandeereetu immooshiiniidhaan waliin namni gaafa rakkoo bira dhaabbatan waan guddaa Inda geessu namni guddaa gaafa qabduun sirra dhaabbatu baay'eedha gaafa rakkatan sirra dhaabbatu xiqqaadha na gaafa rakkootiif kunuun na gaafa rakkoo nama warrabee waan guddaadha golobee ofirra darbeetiin ijoolleen keenya amma fedhaa ta'uu fi agarulleetiin warra rakkateedha kanaaf naan isheen golobee haa jedhamu illee wanti isaa gaafa rakkoo wal bira dhaabbatu kana goonee kanarra darbiteetiin maqaa golobee kanaatiin meeshaa ma hospitaala Gindabarat iyyuu hin beeku keessanii walitti qabneetu ergine na golobee jenneetu haa dhaabnu malee golobee qofaa miti egaa golobee caalu kana immoo akka jirutti akka jabeessu an jabeessuu dandeenyu immoo yoo garaa bal'aan yoo wal dandeenyu egaa waan tokko dubbatame karaa tokkoon anaan amma namni tokko waggaa dubbate anaan garaan koo wanne jechuudha isa miti danda'a Gindabarat akkamitti biyyeenya gara fuulduraattis akkamitti wal fuudheenya kana kan jedhu danda'uun nurra jira wajjabeessuun nurra jira egaa baay'eedhaan dubbatamuu danda'u ani karaa mataa kootiin kanaan inni ani ittiin kaane karaa Dr. Mokonnin Gammachuutiin kaaneetiin har'atuma akkana goone golobee haa jedhamu malee golobee miti waan guddaadha gaafa rakkoo bira dhaabbachuu ofirra darbinee immoo biyyaa fi wal gochaa jiru immoo beekammaa Anani waan tokko kaasuu jiru golobee kana maddeetti emergency jedhamu qoree dhaabne. Emergency kun nama asii bichaa odoo ta'e nama biyyaa nama garmalee rakkatu namni rakkatu baay'eedha biyya hunda gargaaruu hin dandeenye. Garuu namni tokkotu rakkatee yaalamuu odoo danda'u yaalamuu kan ittiin yaalamu sun hoggaadhamu waa tokko goonee tokko gargaaruu danda'u. Suniif amma ijoollee baay'eedhaan gargaaru. Gizee hunda sin gaafanne saduudhaati ijoolleen Gindabarat sin gaafannaa homaa duubatti waliin jedhu dhulbaaf turii keessa yeroo keessa nama baay'eedhaan waliin gargaarame karaa kanaatiin warra emergency committee dabaleen as jira abarraan jira an biraas Dr. Iddoo isaanis keessa jiru kana walitti qabaniitu ijoollee biyyaa sirriitti gargaaraa jiran akkuma social committee irra dhaabbateetu walitti qabe kan warra biyyaa warra rakkateef immoo hanga isaanii Sadubaati isaaniif kabaja guddaa qabna. Shootalee abarraa fi jalalee waggaa waa tokko dhalate isaanumaan horiin hin qaba jennaan. Horiin nama walitti qabuun akkama nama rakkisuu hin beeku hin beeku. Ishii jedhamee jedhama.
qabu waan ta'eef yeroo dheeraadha kana keessatti maal akka dabarsan isaati. Nuti erga itti dabalamnee erga isaan faana hirmaachuu eegalleetu akkamittiin akka isaan peeshensii isaan qabanii ispeeshaalii warri orgaanaayizing komitee yookaan boordii akkamitti akka isaan namoota keenya hunda keenya akka walitti inkorporeet gochuudhaaf akka isaan yaalan garaa baratanii yaaluu qabu yeroo yeroodhaan maaliif biyyattii suni gara siyaasa keessa nangashiinaa galmaan jireenya malee garamitti akka deemu fageessine yoo laalle namni eenyummaa isaa baruu qabu irratti iddoo dhalatee afaan isaa aadaa isaa baruu qabu waan ta'eef faamilii kana dadhabbii tokko malee irratti hojjechuu qabdu koreen kunis yookaan immoo boordiinis kan irratti hojjetamuu qaba golobeen kunillee dhimma kana irratti illee dhimma addaa godhee irratti yeroo hunda diskasii godheetii irratti hojjechuu qaba kan jedhu amantiin qaba kanaaf ajabaannu kan jedhu itti dabalummaa fi kan itti aanu waraqata tokko sheerii isinii gooneerra waraqatichi akkuma saameriiti Gindabarat maal fakkaata kan jedhu sanaaf nuti hundi keenya hin beeknu. Parpasiin isaa garuu jenereeshinii yookaan dhaloota keenya ijoollee keenyas jiranii fi warra giraajuweetii kana fa'aa warra sirriitti naannoo isaan hin beekne haa dubbisan kan jedhu sana turre. Paawerpoointii yookaan immoo overheediyaan qopheessuu yaallee ture garuu iddoon isaa kennataan waan jedhamneef sana qopheessuu hin dandeenye. Agar danda'amaa ta'eef haa dubbisanii faamiliin isaanii kun eessaa dhufe kan jedhu sana aadaa naannoo sana afaan naannoo sana kilaanii naannoo sana eenyutu allasitti itti fufa yaadaan egaa kanaan dura waa'ee golobee kanaa quba qabna warri yaada guddaa kaabneetiin namni irratti dubbachaa irra jiru jira zuubiidhaan warri haasaa turre jirra inni gara fuulduraatti fiixaan guboomu kana caalaa hojjetamuu abdii qabna haa ta'u malee hojiin asitti hojjetamaa jiru kun isin walitti qabamtanii hojjechaa jirtan kun waan guddaadha. Dhaloota hundumaatiif fakkeenya ta'a. Biyya kaaniif aanolee kaaniif iyyuu fakkeenya guddaa ta'a. Dhalataan aanaa Gindabaratanii hojjechaa jiru. Maqaa keessaniin warri nuti biyya keessaa warri biyya jiraannu sochoonii mooraalii nuuf kennitaniitiin halkan guyyaa waa'ee yaada biyya keenyaa irratti hirmaachuudhaaf baay'ee carraa arganneerra maqaa keessanii. Ammas inni itti fufa. Haa ta'u malee waan hojjettan keessaa tokko anumtu abbaa itti fayyadame. Biyya keenya yogguu jirru xinnoo beekanii asirratti yogguun dhufu dhukkuba qooda keessaniitiin keessan irratti hirmaattaniitiin waan salphaan taane anaan gargaarsa naaf kennitan. Warra biyya keenyatti hafee immoo karaa irratti hafee dadhabee ani ijoollee haatiif abbaan jalaa duutee mana ijaartanii itti gashitanii mucaa lukti boofiin luka lamaansaa fixee gargaartaniitiin har'a of danda'ee akka bulu gootanii kun maqaa keessanii nuti homaa tokko hin goone kana akka waanitti akka fakkeenyaatti dubbachuuf malee ani isin hojjechaa irra jirtan kana caala inni ani isin tuttuun keessa immoo argameetiin warri biyya jiran namni duftiin mooraaliin isa qabeetiin karaa waan hojjetamu sun irratti hirmaachuudhaaf nama baay'eetu waadaa galaarra jira. Fakkeenyi keessan gaariidha. Ani hojjechaa jirtan hin darbee san dhufus kunis karoorri keessanis baay'ee gammachiisaa ijaa ta'eef waaqni maatii keessa wajjiniin umurii keessan haa dheeressu fayyaa isin haa kennu qabeenya keessanis itti guutee itti dabaleetiin isiniif haa kennu galatoomaa isin jechuudha. Kas, okay, ade Oromo biya addaan baafanne. Ani saddasaa Addunyaa jedhama. Biyya Gindabarat sanaa dhufee
kamu dewi enggak lemu aku tanah namanya dia kayaknya ugaruku dia ala ugabau hafumo dem udah itu keleni itu mungkin demai mencari kayaknya antuk akasit tanah kayak di Jerman dem itu amaro pelan itu demut murte sudah tapi Olu menjadi utara pelani cile nana bosaho kabar deto haf kata sa sintanan kabain gade melegas amma semua ya dia adune muti biyat tidak bina ya udoleni jadi afan warin some children who can't speak afan oromo they are so sorry next year we expect you all be prepared in Afan Oromo. Yes? Kanafu amma botafarra wan bayyad datera tokko fani gollani bakka sanabane wal bakka kana geenye maati oranne qabeenyi oranne ofirra darbine biyya gargaaru nama gargaaru waa guddaa waaqayyo baagalatu gara fuulduraattis ani irra caala rakkoon ijoollee biyya keenyaa maalinni wal komachuu wal tuffachuu fi kutannoo xiqqeeffachuu tokko tokko duruu irra qabu akka tokko tokkotti abaluu kana godhe abaluu kana goonee kan jedhu sana dhiibne garaa bal'annee akkuma amma Dr. Faakkalee jedhe garaa bal'annee irra caala walitti dhufnee walis ta'ee biyya keenyas ta'ee gargaaruudhaaf amma yeroon baay'ee gahaadha. Kunoo botafarraan umurii kana hundumti keenya hojii keenya dhiibnee durirraa kaafne rakkoo daandii sana yeroo mana barumsaa gallurraa kaafnee sammuu keenyarra waan tureef ani biyya biraa Lubbabur odoon hojjedhuuti daandii Gindabaratiif ofii koo dhuunfaa kootiin yeroo bara 92-93 namoota dhalataa Gindabarat kan ta'an obbo Abboo Yaadataa kan jedhaman tokko wajjin carraa waan argameef qorannoo ofii keenya gaggeessineet daandiin sun akka sadarkaan isaa ol ka'ee hojjetamu goone. Laayyoo miti kun maalinni fakkeenyaan malee fakkaraa miti. Kanan kana isinitti ibsuu barbaada. Isarra darbee immoo bosona keessa maal keessa deemnee jaarsa kana wajjin karaa hoolotaa karaa meettaallee daandii dabalataa qabu. Isa qofaa miti wanna asii ergamus taanaan wanna achi ergamu. Obboleettiin keenya addee Indiyaanaa irraa jiran kun misooma biyyaatiif gahee guddaa fakkeenya guddaa kan ta'anii waa hedduu kan taphachaa turanidha. Koree nuti dhaabnee jiru keessatti yeroo baay'ee hirmaachuudhaan haadha qabeenyaa guddoodha. Waaqayyoo umurii ishiidhaaf haa dheeressu. Innaa hundi keessanuu hirmaannaa biyyaafis ta'ee dhalataa biyyaatiif gootan haala gaariidhaan wal qabachuudhaan amma xinnoo natti dhagahama. Maaliif akkanatti harcaatiin jiraannaan ammas itti fufuu irratti wallaansoo ta'uu hin qabu. Karaa hawaasummaa sooshaal karaa jiruunis haa ta'u karaa misoomaa karaa developmentiitiinis haa ta'u kaka'umsa garaa koo keessaa waan qabaadhe malee namni ijaan harkisee miti. Kunoo Dr. Faakkaleen fa'aa Bufayyeen fa'aa hundumtuu Golammaan fa'aa hundumtuu namoonni murtaa'e qofaan ijaan harkisanii miti. Garuu kaka'umsa gochuu barbaachisa. Har'ayyuu ani ammana qofaan eegne isinirraa. Ammana qofaas hin eegne amma boorkoon dugda isaa hidhatee maatii wajjiniin dedikeeted ta'eetoo waan kana qopheessuu irratti gahee guddaa. Abarraanis amma torbanii guute erga hojii isaa dhiisee tolee. Warri kaanis akkasumatti hirmaachuu qabdu. Hirmaattaniittus garuu gara fuulduraatti ofuma keenyaaf gammachuu ofii keenyaatiif yoo dedikeeted taanee biyyaafis ta'e maaliifis ta'e kana caala hojjechuu dandeenya. Ijoollee keenyas immoo akkasitti wal barsiifnee waan salphaan miti. Waaqayyo isin haa eebbisu.
hundumti keessan maatii keessan akkuma mana gaarii dhaabatanitti eebbifamaa maatii eebbifamaatti gala. Nuti wanta isin asirraa hirmaattan irratti kanaan duras maaliifi namoonni dhuunfaadhaan akka deeme ani duubattama afere ani odoon dubbatiin kan hin biran darbine namoonni warra achi Gindabarat jiranis amanuu dhabuurraan wanni gargaarsi adda addaallee karaatti fashaleellee karaatti duubatti deebi'e amma ijoollee badhaasuu maalii kan jedhame irratti haala dhuunfaadhaan obboleessaan yookiin firaan deemamee maaliif nuti koree qabna jechuudha. Koree cimaa jira ijoolleen amma nu duuba nuti inni amma akka tasaa koree misoomaa itti gaafatamaa ani itti aanaadha. Akkasumatti koreen amma immoo gargaarsa adda addaa irratti amma Booranaa irratti gargaarsa guddaatu godhame maqaan Gindabarataan garmalee ol ka'ee sartifikeetiin illee amma qaama ilaaluurraa nuu kennamutti gahameera. Kanaaf amma gara fuulduraatti isin asitti gurmooftanii gadittis immoo nutis immoo cimnee gurmeessina seeraa fi haala seera qabatee maaliifi wanni kun amma qoricha adda addaa waan adda addaa gargaarsa asii ergitan sun koree keenyaan waan ta'eef seeraan bakka dhimmi ilaalu sana gahe. Kanaafuu shakkiin asii gaditti hin badaa minaa kan jedhu yoo itti daballe malee amma jirrutti kan balleessinu natti hin fakkaatu. Innaa isin proud of taatanii wanta biyya keessanis nama rakkates gargaaruu dandeessan amantaadhaan itti deemuu isinirra jira. Walii galuu, wal jaalachuu, waliin guddachuu, wal gorsuu odoo waan baay'eetu jira as keessa hundi keessanuu professional baay'ee adda addaadha waan qabdaniif dandeettii adda addaa waan qabdaniif dubartoonnis akkasuma ijoolleenis akkasuma wal jaalatee odoo guddatee gara fuulduraatti biyyi Gindabarat nageenyi kun dhumnaan haala gaarii ta'ee yaada baay'ee galatoomaa baay'ee gammannee akka carraa nuun waan nuuf qophaa'e kuni malee isiniif qophaa odoo hin ta'in I want to say really thank you all of you and as I said next year I expect much of you will speak Afaan Oromo and we will contact with local language Oromo. Baay'ee galatooma. I think haasaa keenya gaggabaabsineeti kaasuun waan nuun jettu qabnu fakkaata. Baay'een asii addunyaan haasaa baay'een qaba. Ani dhalattuudhuma Gindabarat garuu innaa ijoollummaa koo naan taane ture na wareerrame ani Gindabarat hin beekuutu naan danda'a. Uffata naa hodhuudhaaf bicha kaachisii na geessu. Isa booda achuma reeddeetti na heerumsiisanii aduun dhiitee akka muguun ta'e natti fakkaatee nuun dammaqu aduun dhiiteetiin horiin galaa jira. Ca'uun na bira teessuunaan amma galgalamuu ganamaan jedheen amma galgala ganama nuti jechuudha. Biiftuu biyya keessanii immoo karaa kana baatee kan biyya keessa naan taanee baay'ee darbeetiin na dabarsan garaatti na fincaanamus na gartan kuni osoo na fuudhanii Finfinneetti na geessaniitiin isaa ari'anii anatti mattatu paaspoortii biiftuu jedhu fayyaan qabdu. Anatti mataa'een barumsa guddiftuu mucaafoo diiniin baradhee waaqayyoo galatu hojjaa mootummaa mana hin jirtu. Bakka gaariin ta'ee jireetanii waggaa 11 mucaafoo deebi'uudhaan heeru. Ta'eera haa ta'uu gaa waaqayyo sirmuunaa kenne. Haa ta'u ennaan Gindabaratti bahuu akkanan jedhe. Garaattan baadhaa nan beela'ee karaaraa keessa gizeen deemu karaa makiinaan jiru jedhanii gizee karaaraadhaa ol ba'uuf geenyu obboleessi kootiin beela'ee jennaan manni fardarratti han fe'ame eessaan fuudheessi kennaa nama garaatti turaatunis ijoolleedhaan beeku inni na wajjin deemus immoo isaadhaan fidachuu hin danda'u. Ofirra garagaree kanaan Gindabarat na gootee an ijoollummaa kootiin ta'es waan hin beeku dhagaa fuudhee liqimse harsadii hoo liqimsan garaan nama citaa'edha. Isa booda Gindabarat dheefurra millanee
jira barri baraa qaari'ee egaa biyya bu'ee isaan lama argeera garuu waggaa 8 tanan bu'eetti deemee tanan guyyaa lamatti tan deeme wanti dhaladhe yoo natti fakkaachuu diti hin agarre seenaan qabu dhalachuu inni kun beekamu garuu ani kaayyoo oromootiif duutu ta'uun kun naamusa ta'uusan an oromummaa makuutii nan beekamu kaasuudhaaf haadha fiiqee ta'ee maalii ta'ee of baqa malmuu waan qabu bichaan of kennaan uummata kootiif ta'uyyuu tsahaay lammii gaafa dhufu charchitti deebiitiin taadduuni kunuun talaqee dandaka Gindabaratti wal barii induu mi'aa qarsaadhaan aan jedhe ati mi'aa qarsaadhaan eenyuutiin taa'e yennaanin han lammiiteetti lammii tabaasaa boruu moon jedhe ollaadhuma moon nama biraan beeku isuma kulloo isaanii lammiin garuu baay'ee gurgurtaa maalii waan ta'eef ollaatti gola guddifamuutis qofin beeka baay'ee mucayyoon kuni seenii akkatti Gindabarat keessan ani maal jechuudha jedheen seeni kun akkatti jedhaati taadduunis natti dubbata garuu botaayyuu kennaniidha jennaanii gaafa kaanii ganda wala garree maaliifin ariyatii gashi jennaan kaasuudhaan diddaa ittiin maal namaa godha Gindabaratti jennaaniin kunoo akkanaa reefa gashuu maaliitti ani reefa illee galu biyyaatti garuu intalli qinaatti gammachuu duutee naanaa jedhaniiti hoodhu miina galmeessii jedheen horiin naatti jira meeqannaa hoodhu kunoo waggaa tokko na galmeessiin jedheen amman wajjinne adda baanee gallee gaafa durseetu odoo inni carraa kanan argatiin bakka akkaan irratti bu'u ani sinaa gootan irra alaa gurri ta'e Gindabarat isin jettee cabdee malee Gindabarat duuba ishee jira jedhanii warra hafeen jecha Gindabarat hin jedhe bakka egaa Gindabarat amma ganaa amma jinaa bala baay'ee dheeraadha galatuma malee maalan jedha waaqayyoon akka akkasumas fideenyaati yaa gabaachaa dhuman jira garuu isuma keessa iyyuu ta'eetu maa hin bicaan badeen jedha gaaf tokko televezyiinii gubbaa irratti aadaa hin bicaa barsiisuu hin qabu eeyyee charchii immoo gizee naqeetu fudhadhu immoo gaafa Yesuus Kiristoos guyyaa dhalate sun isaan kabajan haati koo yoo kabajjiin jedha maantam jedha tiksee koo akkana shabbarree jedhamu garaan koo kana guduu akkana ta'aa haati koo dallaatti maqaa markitee bakka gooftaan dhalate jenna walii isaa kan beelu isin eessaa fuutanii jechi ganaa sarchisan keessa galuu naqanii isin eessaa fuutanii warri eessaa fuudhanii kanaati kun akkana gootu kun hashii caala daa'ee ilma deesse jedhaniitiin dallaatti marqinee nyaannaa baay'ee sirmuunii guddaa godhamatu na eessaa dhufee immoo anaati koo kana goote jedheeduu hin jedhuti hingicaan badeedhaan ani immoo anan beeku guddaan Gindabarat keessatti hingicaadha bakka immaa sun hingicaa dur kaadhuti waan hin bahee seenaa hingicaa akkan bada deebisuun qaban jedhe ganaa televezyiinii irratti aadaa kan tokko qorachaan jira anan beekuutti dabaleen qorachaan jira walleen naan irree midhaan haamu wallisuun bichaan nama raraa hingicaan akkatti dhoqqee keessa laaqamneetu daaruun irratti kuffee wanni ganu sun nama raraa isan kaasa jedheetan namaan amma immoo Gindabarat na kaasee isin gidduutti argamuu kootiif isin irraa dhalachuu kootiif baay'een gammadee waan na mudateef garuu kana jechuu hin danda'u egaa eebbifamaa han akka kosii hin argina hin jedha egaa ayyaantuun akka koon jiru kana beektu miti laala obbolaa akkanaatiin an marfamtan jirtu amma iddoo meesiyaatiin akkatti obbolaa akkanaa babbareedduu akkanaa korma ijoollee biyyaa namni qabdan jirtu diisiin kanaafuu teeksaasiin yoo kabajjan isinii wayya hundumti keenya iyyuu baay'eetti gammannaa hunduma isaanii asitti qabaachuun keenya eebba guddaadha kuni namni ta'a jedhee miti garuu waaqayyumatu godhee jireenya keessatti waanuma hundumaa keessa darba namni hundumti keenya kanuma keessa dabarra jireenya akkuma gommaa makiinaatiin numa naanna'a amma gaafa dabaree keenyaatti immoo akkasumatti deemna kanaafi akkasitti yommuu jirru wal bira dhaabachuun wal jajjabeessuun
waan majirudha waan gaariidha namni waan jettan namni lamaan tokko sadan tokko wannoo jenneet waan gara biraa waan jennu qabna biree waa dubbachuu barbaadde Anumaan dubbadde kitaaba keessa. Keessumaa mana namaa dhaqee nyaatee QOPHAA'E jiraadhaa boolaa bulaa osoo jennu innis baay'ee galatoomaa siin innaan akkanatti isin argu dhugaatte baay'ee tokkoon gammadee keessumaa immoo abarraa fi taadduun biyyaa dhufee kan na keessummeesse biratti argamtu malee kan hin jirre baay'ee galatoomaa baanaa oles nama tokko biraa qabnaa ittan eegisee baay'ee ta'uu ni ta'a. Waasi leo keessatti to'an eegate waasi nu sumame qabnaan jedhaan soba miti immoo keessi koo dhuguma dubbata. Innaa dhuguma kabajamaadha abbaan naa olbii asitti nuuf kabajamaa nuuf nama guddaadha. Hundumtu obboleessa keenya obboleessa gaarii obboleessa cimaadha. Kisuma qabna dhuguma of bukkeedha. Innaa har'a immoo isin biratti argamee innaan akkanatti isin argu baay'ee tokkoon gammade keessi koo baay'ee gammade innaa akkana uummata ofiitii akkanatti hin dhaabanne innaa jettan keessi koo baay'ee natti dhaga'ame. Egaa innaan kana dubbadhu immoo kun eessaa dhufe akka hin jenne warra wali soota. Innaa ijaa kanaatiifuu namatti toltu warri samiirraan dhuftanis warri karaa lafaa dhuftanis mana dhuftanitti nagaan galaa karaa samii karaa lafaas waaqayyo sinaa dursu innaa baay'eetti gammannee anis immoo baay'ee galatoomaa jidduu keessanitti argamee kan argu baay'ee tokkoon gammadee innaan akkana taa'ee innaa isin dubbatan innaan dhaga'u keessi koo isa kan keessanii bicha otoo hin taane gara keenyaa tokkos akkanumatti yaadaa ture otoo innumti nuti illee akkanatti wal geenyee waan akkanaa goone jecha baay'ee keessi koo akkan na dhiphataa ture jaa kanaatiif galatooma uummata keessaniif dhaabachuu jaalala kana waaqesi isinirraan fudhatiin jiraadhaa quufaa gammadaa isiniin jechuu fi galatooma. Galatoomi biree waanuma xinnoo jechuu fi warri walisoo biyyatti waldaa qabu beektuu nuti keessa baay'eetti naaf baay'ee wal jaalatu baay'ee wal jala yaa'u kunuutti isaan irraa barate ta'uu isaan tunurraa barate ta'uu ganaa qorannoo goonaa duubni isaanii immoo kan keenya kanaaf gammachuu guddaadha buleessa welcome kanatti aansinee we want from the second generation to say something about GINDOO from a couple of people. If yes, Stephen Kelly. Hindufna to saate. Ijoollee biyya kanatti dhalatte beekaa mootiveetii gochuu barbaanneeti asii jiru jiranii hundarraa faca'an jiru. Otoo waan hundechuu barbaadanii jenneeti isaan innoo gochuu. You know, He's getting water. Okay, Galuko. I want a Yantu and Galane because I love girls for some reason. No, really. Okay, I can take flower. No, right here. No, right here. He graduated college. He's I can take flower and then you too. So I need three, just for a couple of minutes. We want some words from you guys. The recent graduate Inspiration, motivation, message, the most important. Now Galani is ready. You to do. Like right now, you want me to do this? We don't even know anything about it. We didn't go when we went last time. I got to go. I've been there. It's okay. Gindabarat is a cool place.
my dad is from Gindabarat. Yes. Here we go. You see, that is it. Here we go. That's Magdalena. This is my hero. Beautiful. Say something. Ayantu has been in Gindabarat. Yeah. She knows about Gindabarat. Say something. Yeah. Yeah. Yes. Say it. Say whatever you. Yeah. Come on. Well, I've been to Gindabarat 2 times, nothing in a Barfuti, and during those times I thought it was really amazing, like, but Yamran Destila. And now, for the future, I think what you guys are doing, for those that don't understand Oromo, hopefully you guys are able to like find a way to like, you know, collaborate Kenya Gamaras in the future. And I really do enjoy the fact that you guys are putting this together so we could all like, you know, all the kids could come together and like at least network with one another. Susu betam destila. Na hopefully nanti mino. Harajat chuhala nyam demo ndekatala. Thank you. Xavier Kachu katuluga. Thank you. Isn't this graduates though? Watch a shit. Wait, what? I've been to Gindabarat I think once when I was around 10 or 11. I don't remember too much, but what I can remember is when I first drove to it, the roads weren't constructed yet, so it was a very bumpy and long trip. And when we arrived, I was welcomed by many people. My dad's brother, Kidanu, welcomed us, and we spent, I don't know how long there, but it was a very beautiful place. And my uncle Kidanu had this like dome of like a flower, like a, what was it? Like a dome, like area. Dome from trees. Yeah. Dome built from trees and flowers, and it was very beautiful. Like Ayantu said, I think the organization you guys are doing is very helpful, and I think this can help advance Gindabarat as a whole. And nowadays we see the road being built and a lot of progression in this place changing and being more advanced and giving people more opportunities that maybe some of you didn't have because it was so far in a rural area. And I know a lot of stories about how people had to walk to school very far and didn't have the same supplies and opportunities we didn't have. And I feel very grateful to grow up here and have those things, unlike my parents. And I think that this organization is very helpful and can give a lot of people the opportunities that they should deserve. So I think that it's a very beautiful place, and I can't wait for when I come again and when it's safe to visit and to see it grow as a whole and be a very beautiful place that can have people have more opportunities. You do once. Baka. So what do you have to say about it? Just say something about our meeting. Or you've been with a lot of Gindabarats in DC. They've been on your graduation. They've been on everywhere. You know them. Say something. I guess. Ethiopia said more than you. You, she said. Yeah, come on. Get together. Tennis. Talk about that too. I may I'll just say one sentence or something. Just say something. I guess. So. Go ahead. Okay, so he's a shy guy. I like how how you guys are doing this non-profit organization to help out the community in Gindabarat, I guess. And I hope you guys, the second generation, will be able to continue and probably understand. Since I don't know Oromo as much, so
it would be nice if you guys would be able to, like, I guess, speak English more to talk about what, like, Gindabarat is and stuff like that. So, yeah. Yeah, that's pretty much what I'm All right. Thank you. That's what we want. Okay. We are really appreciating our kids. Some more Jadi apa dan dia jadi? Galatoomaa cabaa kana naaf kennu keessanitti Kita tengkap dua. galatoomaa cabaa kana qopheessitanii haala kanaan hunduma keenya walitti qabu keessanii warri Dallas Texas baay'ee galatoomaa isin jechuu barbaada. Ani waa'ee keessan kana odoo dhufinanii akkuma dura kaafamee Profeesar Taakkaleen jedhanii barattoota sana keessaa ishee tokkoon ture haayiskuulii gaafa ture jalqaba gaafa irratti yeroo hojjechaa turanii ibina barraafaa gaafachaan ture maaliif waan kun dhaabbate ammallee itti fufuu qaba ture jedhee gaafachaan turenna. In general wanti erga dhufeeti argee waa'ee Gindabarat irratti wanti hojjetamaa jiru golobee kanaan wanti hojjetamaa jiru baay'ee nama boonsaa baay'ee nama gammachiisa. Warra duuba jirruuf illee isin ilaallee akka jabaannu isin ilaallee biyya keenya waan baay'ee fuula duratti hojjechuu illee akka dandeenyuu fi akka ta'umsa baay'ee nuuf taatanii warri duraan jirtanii galatoomaa waan akkasii jalqabu keessanii ammallee akkuma kana jabaadhaa warri duubaas immoo warri yaalitii waan akkasii irratti akka hojjannu wal qabannee akka hojjannu jedha galatoomaa. So, isaan daqiiqaa lama waan nuun jedhu achi boodarra gara bokkuu keenyaa deemnee gara ebbaa deemnee footoo kaanaa sana booda waliin xumuran ulfaadha. Amma lama akka Ya galatoomadha durallee hoggaani asitee dhamaatii kana hoggaan argu maalumaa mana dhamaatanii asitti waajjiree hinyaa jiru jedhee kan ture erga nyaatee immoo baga dhamaatanii anan sun jechuu danda'ee fi jireenya hundi keenya iyyuu namicha qe'ee kee ilaaliitii qe'ee koo barasi jedhee jireenya mataa keenya sun beeknaa hundi keenya iyyuu hammam akka dhamaatii qabu dhamaatii kana maaliif dhamaatii asumatti erga takkaa maaliif waa hojjennee hin nyaannu jedhuu fi garuu dhamaatanii dhamaatii keessatti isin deebisuu bakka itti hidhateetti waan immoo bakka baasanii isinaa guutuun jira. Waan biraa waa'ee Gindabarat kana yeroo baay'ee uffatamarraan illee waan kana moo jechuu danda'a ta'a. Garuu akka dhagahaa turetti waggaa hambootti baratanii Gindabarat namni tokko tuqame jennaani uleedhuma fudhatee bahaa jira. Maaliif walitti mees immoo miti wal gargaarraa walirratti tumsinaa odoo hin ta'in keessa isaatti waan uumames hin beeku akkamitti illee akka uumame waan suni riili argachuu hin danda'u. Waan hin beeku keessaa Geetaachoo Asaffaa warri isaa Amboodha. Eessuma isaatu diimaa hojjetaa jirte waggaan lolli ka'u warra Amboo wajjin odoo hin ta'in warra Gindabarat wajjin lolaa achi dhufee barachuuf jecha. Isarra darbee akkatti deemnee barannee xiqqoo ishii walitti hidhannaa sochiisee maaliif warri kaan karaa taraaraa konkolaataan deemtan suni karaa cillaaqoo jalbii konkolaataan deemtan suni dukaan deemaa turre guyyaa lamatti giinci keenya harrootatti siinqii fe'annee karaa bullaa waraabessi illee takka takkan barkatti nyaatu nutti marsaa
suni waynu keessatti uumuu danda'eera jechaadha. Gaalaan immoo ammoo keessattuu karaanuu akkasitti jiraatee namnu akkasitti deemee qotiyyoo qabu qotiyyoo gurguree kan goromsa qabu goromsa gurguree mucaan kuwaa baratu gaa jedhu really namni wayii yeroo darbe wajjin beeti namni biyya suni baay'eedha namni barate baay'eedha maalumatti jennaan xiiqii qaba ollaan isaa tokko ilma isaa barsiifate anis ilma koo barsiifachuun qaba hin jedhudha malee vaaliyuu sun immoo namni barate tokko hin badu jedhu namni barate tokko hin badu waan jedhu suni ijoollee isaa karaa sun marmaaree han ofii keenya irraa marmaarru miti hawarri keenya karaa sana deemee galaa nu fe'ee nutis deemnee isaanis deemanii too nu gargaaran suni akka kana uumnu taasise jedhee tana mati jaala. Odoo sun jiraachuu baatee raatee yookaan immoo akkuma ambootti akkuma gincitetti mana keenya keessa baanee warra keenya bira jiraanne waan amma keessa jirru kana jiraachuu hin dandeenye. Waan biraa immoo 2018 Gindabarat Oromoo jedheetanii maaddaa dabal koriyyoo sun bira dhaabbannee bira tokko wajjin dhaabbannaa mucaan tokko keetii isin eessadhaa jedhe Gindabarat eessa dhaquu deemtu konkolaataa eeggannaa Gindabarat deemnaan si warra Gindabarat jedhe lakki nuti Gindabarat miti achuma deemuuf deemnaa jennaani namni Gindabarat hin danda'ama seetanii maalenna nama tokko xurnaan akkuma kanniisaa bakka bahanii sitti naman hin beekamu maaluma takkan godhu ani hin beeku yoo biyya dhaqxe waliin jaalatan jedhu garuu achi keessaa baanan akka wayititti walirratti mirmatu jedhu kun maalinni geographical locationin sun namni of course hoggaa fira keessa jiru firri mataan isaa wal lola hoggaa achi keessaa deeme garuu wal jaalatan uummatuma namaati so akkaataa geographical location sun akkaataa namni achi keessaa bahee achi keessaa barate suni akka walirratti tumsu akka walirratti tumsu namoota baay'eetu nagaafata dhugaasanii jechuudha fi ollaan keenya amma jaldu yeroo baay'ee akka keenya kanatti wal ijaarra jedhee yaaleen turanii deemuuf hin dandeenye maaliif kompleksii adda addaa qaba wanti guddaan duratti jedhame maalinni wal dandeenyee hamballeessa soo balleessaa isaa odoo hin ta'in waan gaarii namni hojjete waan gaarii inni hojjete sun yoo yaadne namni yeroo baay'ee nama jibbullee jaalachuu danda'a yeroo hundumayyuu rakkoon tokko tokko jiraachuu danda'a garuu rakkoon suni uumadhuma namaati nu keessatti miti Gindabarat duwwaa irratti miti yookaan immoo Oromoo keessatti duwwaa odoo hin ta'in akkuma namaatitti rakkoon hin jiru garuu yeroo hundumaa waan gaarii namni hojjete gaarii hojjete sun jabeessatii yoo jabee dadhabinnis jiraate dadhabinni sun immoo akkaataa itti wayyaa'u akkaataa itti sirreeffamu akkasumas yoo deemne akka aanaa tokkootitti namni akka aanaa tokkootitti dhiisatii akka kutaa tokkootitti namni akka Gindabaratitti waan hojjechuun isarra jiraate hunda keenya wal hojjennee dhugaasin hin jechuudha kun immoo maalinni wal danda'uu keenya wal dhaga'uu keenya kanaafi ammas gara fuulduraas tokko hanjabaatu iddaan tokkos haa ta'u akka naannoo tokkottis haa ta'u akka uummata tokkottis haa ta'u akka maatii tokkottis haa ta'u hanjabaachuu danda'u yoo wal dhaga'e yoo wal dhaggeeffate yoo haasa'e yoo wal bira darbe maaliif Oromoo noormaalii aadaa gaarii qabu dhugaasin jechuudha fi hani fira walii ajjeesallee taa'ee gumaa nyaate gumaa nyaachuun horii sana fudhachuu odoo hin ta'in gumaadhaan waliin barbaada jedhaniiti jechaadha walitti araarsuuf walitti fayyisuuf jechaadha kanaaf nuti aadaa bareedaa akkasii gara qabna waanuma feeyyuu hoo ta'e yoo walittis dallanne yoo walittis mufanne waan tokko tokko waan gaarii hojjetame haasofnu gaarii hojjetame sun immoo akkamitti haa jabeessinu jennu akkanumatti wal bira teenyee wal bira dhaabbannee akka fuulduratti harkaanfannu isin gaafadhaa galatoomaa carraa kana naa kennuu keessanii. Galatoomaa anillee waan baay'een jedhu qabu baay'eetu dubbatameera. Aanan xinnoo ishee irratti dabalu an dabaleen jedhee fi an Profeesar Taakkaleen jedhe irratti ani golobee kana keessas biyyaa qabee ammas itti nan beeka golobee biyya jira. Waa'een Gindabarat yeroo baay'ee keessa dabarreerra ammas immoo jenna gara fuulduraas yaa Rabbi yaa Waaqni gargaarii
akkuma yaada keenya iddoo jalqabne iddoo hamma dandeenyu akka gargaaru nu godhu jedha kanadha. Saachi waan xinnoo ishee irratti dabalu waa'ee wal dandeettii kanadha rakkisaa jiru. Kun baay'ee hojjenna zakaan caala hojjechuu yaalla. Xinnoo wal dadhabna waanuma xinnoo ishee irratti mee waluma bira darbaati amma danda'ame wal bira dabarree waan hojjechuu qabnu haa hojjennu. Ispeeshaalii immoo iddoo baratiin warra nu barsiise warra kunoo achitti hafe obbolaa keenya abbaa keenya haadha keenya warra achitti hafaniira isaanii naa gargaaru amma dandeenyu akka dandeettii keenyaatti akka humna keenyaatti jechaadha. Namni barate barumsa isaatiin inni horii qabu horii haadhu humna qabu humna isaatiin gargaaruu danda'a. Kanadha nan barbaadu lammaffaa immoo wal qabachuudhaaf golobee keenya kana jabeessuu Gindabarat bichaa immoo miti. Uti haati keenya abbaan keenya obboleessi keenya waluma akka uti yaadnu jecha informeeshinii walii dabarsuu iddoo rakkoon jirutti wal gargaaruu humna dandeettii qabdu horii qabdu wal gargaaruu waan guddaadha. Kanaaf mooneetti wajjin jiraachuu baatu moo nama wajjin wal qunnamuu baatu akkamitti wal gargaaru. Kanadha warra hafan warra daaras keessa jiranis warra kaanis yoo ta'e ijoolleen keenya akka galan godha. Haa dhufan advaanteejii argatu malee disadvaanteejii isaan jiru. Kanaaf warra diingata misunderstandingii godhanii yaadan yoo ta'e golobee kun golobee iddirii miti. Deeme akka abbaatti ilaalame wal fuusisuu wal heerumsiisuu even akkuma amma jalqabne kan akka waaqni nu gargaare ijoollee keenyas wal barsiifne iddoo biraa kan gochuu jecha. Kanaaf isa dhugaa sirii jira warri farajjii kana hojjetu cherchii keessa dhaqanii cherchii keessa dhaqanii ijoollee isaanii iddoo tokko dhaqanii cherchii sun keessa ijoollee wal barte jechuudha. Warri isaan sun isa wajjumaan deemu yeroo ducha warri wal fakkaatu wal wajjin deemachaa. Kanaaf saayid effeektii qabu advaanteejii malee diinagdee. Kanaaf jabaadha walaa jabeessimu kanuma jedha galatoomaa fayyadamu. Galatoomaa kaanillee waan baay'een jedhu obbo Fayyee tokko lamaan fixaniiru. Keessan uba kana kan dhuftanii walitti dhufeenyi keenya kun namaaf salphaa fakkaata malee nuuf baay'ee guddaadha. Bu'aa baay'ee keessa dabarsine keessaayyuu golobeen kun yeroo dhaabbattu akka carraa ani dur yeroo obboleessi koo Profeesar Taakkalee Fayyeen golobee qabu biyyatti iddoo adda isaan hin jirretti natu dhaqee buusii buusa ture. Golobeen isaanii sun maal godhu ji'a sadiitti mana walii dhaqanii akaawwii fi farsoo qopheessanii achitti wal argu. Yookiin immoo taabonni tokko jirti kunoo Anwar Maskiidii cina achitti wal arganii birri buusu ture. Natu dhaqamu Ustaad Dasan fiildii oguu deemu. Innaa sun sammuu koo keessa waan jiruufi dur nuti birriidhuma dhibba waggaatti walitti buufnee biyyatti erginee ijoollee mana barumsaa gargaaratu. Akka carraa Dooktar Mitikkuun biyya dhaqee oguu dhufu DC qubatee ananne Dooktar Mitikkoonne Dooktar Tolasaa jennee I think maammoodha nutti fakkaatee teenyee kottaa arbaatan isin affeeraadheen isaan fuudhee dhaqee mana bashaa tokko teenyeeti silaa waa kana gochaa jirra biyyattuu kunoota adda sanfaadirii qabu maaf idiriin dhaabbannu jedheen. Tolasaanis Mitikkuunis yaada gaariidha jedhe. Achumaa jalqabe. Namoonni walitti dhufne achuma teenyee Dooktar Mitikkuu pirezidaantii godhannee calqabne namoota baay'ee turanii baay'iloo jennee baay'iloo Dooktar Tolasaan baay'iloo community DC nuuf fide kunoo kana keessatti galata guddaa kan qabu obbo Lammaa Dooktar Taakkalee Fayyee anillee yeroo sana barumsarra waan tureef humaa isaaniin gargaara. Baay'iloo community DC sana fuudhanii akka nuu ta'utti ediit godhanii amma kunoo isaan bulaa jira. Dooktar Iddoosaan baay'ee nu gargaaree yeroo dheeraa pirezidaantii keenya ture.
achi hali tokko jira akkuma amma wal danda'uu jedhamu kana wal danda'uu kanarratti namoonni dandeettii adda addaa qabantu jiru. Tarmii isaanii hogguu fudhatanii Dr. Iddoosan Dr. Taakkaleetti dabarse. Otoo Dr. Taakkaleen jiraachuu baate, otoo Fayyeen jiraachuu baate harca'uu jalqabnee turre yeroo pirezidaantiin keenya Dr. Iddoosaa turan. Maaliif namoonni akkaataatti waliin kominikeetii goonu adda adda waan ta'eef mufannaa tokko ture. Garuu kun ammas galata guddaan Dr. Taakkala obbo Fayyee speeshaali obbo Fayyee. Aarii tokko jiru. Kunoo abbaa biratti hin jira. Obbo Lammaan baay'iloo keenya calqaba kaasee kan nu sirreesse wanta irratti gidduudhaan aaree ani si wajjin itti fufaa jedhee waggaa dheeraa nu kaafee ture. Garuu thank you for these two guys. Qabata isaanii deebisnee obbo Lammaas deeffannee ijoollee Las Vegas jiran baay'ee kan biraa bahanillee deeffannee fudhannee kunoo amma nama gara 67 kana miseensi keenya. Har'a hin argamneef malee isteeta hundarra jira. Isteeta kamuu yoo dhaqxan ijoollee Gindabaratti hin dhabde. Iddoo argitan sanatti immoo hundumtuu obbola. Kanaaf warri as jirtan warri miseensa hin taane miseensa ta'aa. Golobeen kun akkuma Fayyeen jedhe maallaqa walii kennuu duwwaa miti. Nuti 150 walii kennina dhiiroo. Cidha yoo godhanne 150. Firri yoo si jalaa du'e 150. Birrii ishii miti birrii nomaan hungoodha. Amma kunoo 500 ol kaasa. Yoo firri tokko du'e immoo asitti yoo reenfa qabaanne immoo 300 goota. Malee dur birrii hin qabnu. Birrii 150 immoo homa namaan goota. Garuu wal jajjabeessina wal bira dhaabbanna ayizoo waliin jenna. Kan asitti nu jalaa miidhamee akka humni keenya danda'utti na waallanna. Warra biyya geessanis immoo nama baay'ees erganneerra biyyatti. Even miseensa golobee keenyaa otoo hin ta'in nama Gindabarat. Firri asitti jalaa du'e birrii keenya kiisii keenya baafne golobeen keenyallee miseensa keenya waan ta'eef hin dhiifnu gargaaruu qabna jedhu dolara 500 golobee keessaa baasnee itti daballee reenfa ergineerra biyyatti. Namoota baay'ee. Kanaaf waa'ee hospitaala Gindabarat sana beeku. Ijoollee Gindabarat hundumatti irratti hirmaata. Garuu eenyu akka hirmaatu kan godhe, eenyu kan chochoose, eenyu kan hojjetu. Ijoollee golobee keenyaa. Warra golobeedhaan ala birrii isaaniitiin nu gargaaraniiru, yaada isaaniitiin nu gargaaraniiru. Garuu wanni tokko makiinaan kun injinii malee hin chochoosu. Injinii ta'ee kan wanna kana chochoosee gargaarsa kana godhe ijoollee golobee kanaa. Kunoo obbo Fayyeefaa, obbo Irkoo, obbo Lammaa, Dr. Biraanuu Jiguu asin jiru halkanii biyyaa hordofee waan hunda godhee meeshaan sun dhaqee biyya gahee taankiyuu obbo Tafarraa fi Taaddasaadhaan immoo galannaa ta'uu Jibuutii irraa immoo fe'atanii fidatanii jarri kun waan salphaa waan hojjetan isitti fakkaata. Even konteenerii nuti kaffallee ergine Jibuutii irraa hamma Finfinneetti mucaa Gindabarat tokkotu kaffalee fuudhee buraayyuudhaan gahe. Nama tokkotu maaliif hammam akka biyya isaa jaallata. Isaan kun immoo birrii walitti guuranii stooreejii Taaddasee keessa dhaabanii fuudhanii deeman. Karaa irratti karaan dhabame. Kunoo wajjin deemanii fe'anii konteenerii inni fuudhu makiinaan fuudhee bu'uu dandeenyaan Amaal jedhamti Ayisuuzuu isatti ranii Gindabarat hin gahu. Ani isaan hojjetan sun nuti birriidhaan goona malee waan goona. Dadhabbiin garuu kan isaanii jechi nu ga'anii waan salphaa miti waan hojjechaa jirru. Egeres immoo kan walitti nuuf fidee waliin dabarsinu nu haa godhu galatoomaa fayyaa argadhaa jiraadhaa jechuun barbaada. Elaa dhiiroo nuti diisiitti yeroo lama gooneerra geejjii beekarii isa dhugaan jedha. Dadhabbiin asitti godhame kun yeroo lama naa goonee walakkaa kanaa isa dhugaa waan isinaa jiraachisu fayyaa isinii kennu duuba itti immoo sirriitti isinii dabalu isa dhuftummoo kana caala ta'a jedhee yaalladha. Maaliif gadi hin deemnu ol deemna malee. Innaa fayyaa Kuni ang committee ba? Dubartoonni yaada walii galaa waan kana ilaalchistanii dubartoota irraa dhaga'uu barbaanna.
dubartootarraa yaada walii galaa waan kana laalchistanii isin malee galma ga'uu hin danda'u waan hundumtu. Adde dia lalte. Mewah. Sobri itu merah kat kam damai kumada. India. Amerika. Ya jauh di galah. Why madu mas itu lagi sangkana. Waduh akas kota ni mau cala cuma dan desu cala jawab cuma dan desu. This one do this. baay'een sinitti oole baay'een gammadee Gindabarat jiraadha. Ani duruu biyya koo hin jaaladha. Nan gammada Gindabarat naan jedhan hedduma jirutti kan fiigaa jiru sina hin jaaladha. Ammas rabbillee si wajjin haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru walitti nu haa qabu ammallee addaan nu hin baasinu. Bakki jirru jirrutti immoo akka wal qabnu amma daalaas keessaan jiru namni Gindabarat nama baay'ee jira. Ani beeku jiru dhufne ammoo odoo gisee biraa akka walitti qabaman amma abarraan umrii isaatti hinnaadha malee hojjaan isaa guddaadha. Walitti haa qabu inni walitti qabuu beeka. Fayyeesiinis rabbi si haa jiraachisu dooktar Taakkalaachis jiraadha. Isaanis warri miseensa kana qopheessitan hundumtuu gammadaa rakkisina gammachiisu. Gisee nu as jabaannu jara kana immoo rabbi umrii isaanitti haa kennu. Taaddasaanis Tafarraanis biyyatti nu gargaaru hin kadhatu. Deemanii kadhatu gisee hundayyuu hin kadhatu. Barahaa keessatti isaaniin argina gammoojjii hunda jiru karaa. Gannas yoo makiinaan qabame jedhan isaantu deema yoo madabaraan hin geenye jedhan isaanitti himama. Yoo karaa naaf hojjetamu jedhan isaanitti himama. Hin kadhatu. Ijoollee mana barumsaatiif hin kadhatu. Karaadhaaf hin kadhatu. Bakka baay'ee waan baay'ee kadhatu. Ijoolleen Gindabarat baay'ee jira. Kan bulchiisa keessa hojjetanis inuma jiru. Tuttuqaa barbaachisa malee inuma gargaara. Gindabarat wal jaalata. Hedduma hundattuu waluma jiru. Waliin jiru. Kanaafuu ammas immoo hancaaru walaa gargaaru, walaa miseensinu, walaa jabeessinu.